الشماء أركفون يكون ساتلايت تلفزيون إثيوبيا سجنتا أفار روموتي أمودوس نجيس ناودو ولين أنا مانويل منجستوتين تتوقع غرين شرور كيسا دبل سباسا متغراي تايسا جرو اتسوفي رايا تسافي قامولين نجينيا تركان في قران نورتي هنداي أكفودتان كالتين كامي جرام دابل دوكنا كتاوت رياتا Manni maree nageenya federaalaa fi pirezidaantilee naannoo muummee ministeera federaalaa biyya Ahmadiin durfamu haala nageenya biyyaalessaa irratti mari'achuun kallattii yeroo taanu kaa'eera. Marii kanarratti biyyattiin sadarkaa nageenya irra jirtuu fi kaanis jabeessanii fufsiisuu fi sochii seera ala dhaabsu lolichaan wal qabatee garee seera ala hundaa'e seera qabsiisuu akka barbaachisu waliigalteerra gahamee jira. Keessumaa yoo ammoo tuttuqaa garee shoror keessaa dabalisa baasaa Tigraay raawwatu ilaalchisee haalli ittiin tarkaanfii fudhatamu ilaalchisee kallattiin Amejram. Waltajjii kanarratti sochii meeshaa waraanaa seera alaa fi kontirbaandii ilaalchisee marii kan taasifamu yeroo ta'u rakkoon keessoo furuu itti dabalataanii qaaxanicha keessattis nageenya fiduu hojii jabaan akka hojjetamuu qabu kallattiin kaa'amee jira. Kallattii kaa'ame kana humnoonni nageenyaa naannoo fi federaalaa wal ta'uun gara hojiitti akka hiikanis ni eegama jedhameera. Naannoo Affaaritti lammiilee nagaanii 220 ta'anii balaa shoror keessaa TPLF naannoo Affaaritti qaqqabsiiseen buqqaanii biiroonni wabii nyaataa fi nyaata naannoo Affaar beeksisee jira. Dabaluu kanaatiif Addisuu Abbabaa. Naannoo Affaaritti lammiilee nagaa 2,200 ta'anii balaa shoror keessaa TPLF naannoo Affaaritti qaqqabsiisee buqqa'uu isaanii biiroo wabii nyaataa naannichaa beeksise. Kanaan biiroo nageenyaa fi wabii nyaataa naannichaa Obbo Mahammad Hussein akka himanitti shoror keessaa TPLF kanaan dura naannoo Affaar irratti saaraa guddaa qaqqabsiisuu isaa dubbataniiru. Mootummaan Itoophiyaa waraana boqonnaa jalqabaan injifannoon booda waraana dhaabuu isaan yaadachuun shoror keessaa TPLF jeequmsa haaraa naannichatti banuuf lammiilee nagaa qe'ee isaaniirraa hirkaa jiraachuu himaniiru. Hattoonni bakka adda addaa buqqa'anii waan jiraniif gargaarsi walitti qabuun hin danda'amnes jedhaniiru. Yeroo wabii nyaataa fi naannichaa ji'oota tokko dura hundeeffame buqqaatota iddootti deebisuuf koree dhaabee hojjechaa akka jiru himanii jiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii addaa sadaffaa har'a taa'anii baajata dabalataa birrii biiliyoona 90 raayyaa ittisa biyyaa fi raggaasisee jira. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii addaa sadaffaa irra taa'een baajata dabalataa birrii biiliyoona 90 raayyaa ittisa biyyaaf raggaasise. Maan federaalaa bara baajataa 2014 miseensota mana maree bakka bu'oota uummataatiif kan dhiyeesse yoo ta'u, baajatni dabalataa raayyaa ittisa biyyaatiif qarshii biiliyoona 8 gaasa guyyaatti baajata nageenya piroojeektii kaapitaalaa birrii biiliyoona 7 fi walumaa galatti baajata dabalataa birrii biiliyoona 122 wixinee labsii fooyya'aa sagalee mormii sagalee galee caalmaa raggaa'ee jira. Manni marichaa labsii inshuraansii fayyaa hawaasaa qoratee koree dhaabbii fayyaaf hawaasummaa fi ispoortii gaggeeffamee jira. Dubbii maanii ministeerri dhimma alaa haala waqtaa irratti ibsa guyyaa kaleessaa kennanii ergama addaa Ameerikaa torban darbee gara Finfinnee dhufee hooggantoonni mootummaa waliin mari'achuusaa ibsanii jiru. Marii kanaanis Ameerikaanii walitti dhufeenya Itoophiyaa wajjin qabdu fooyyessuu akka barbaaddus ibsuusaas Ambaasaadder Diinaa Muftiin beeksisanii jiru. Dabalan kana akka taa'utti dhiyaata. Dubbii maa ministeerri dhimma alaa kan ta'anii Ambaasaadder Diinaa Muftiin ibsa guyyaa kaleessaa miidiyaa biyya keessaa fi biyya alaa laatan irratti oduun qaamonni tokko tokko mootummaa garee shoror keessaa TPLF waliin mariin jalqabe jedhu soba ta'uusaa ibsaniiru. Itoophiyaa fi tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisu garee shoror keessaa dabalisa baasaa Tigraay irratti fudhatee Ameerikaan gareecha deeggaraa jirutti jechuun wal shakkii uumuusaas Ambaasaadderichi ibsaniiru. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana Ameerikaan fedha Itoophiyaa hubachuu jalqabuu ishee marii tuffisuu fi walitti dhufeenya keenya gaarii ta'aa jiraachuus himaniiru. Ergama addaa Ameerikaa Deevid Saantrifiild Ameerikaa Itoophiyaa waliin walitti dhufeenya wal shakkii hin qabne haala dippiloomaasii lola duraan turetti deebi'uu qaba jedhanii jiru. Itoophiyaa Afrikaa bahaa garee shoror keessaa loluu fi nageenya mirkaneessuu irratti biyya adda durummaa akka taatus fedhii Ameerikaa ta'uu ergamichi dubbataniiru. Ambaasaadder Diinaanis walitti dhufeenya Ameerikaa fi Itoophiyaa haala dippiloomaasii isa yeroo lola duraan turetti akka deebi'u Itoophiyaan akka fedha qabdus ibsaniiru.
Godina Shawaa Lixaa Meettaa walqixxeetti miseensonni shanee 20 karaa nagaanii harka laatachuu waajjirri dhimmoota koominikeeshinii godinichaa beeksisee jira. Addis Ababaa dabalata qaba. Godina Shawaa Lixaa Meettaa walqixxeetti miseensonni shanee 21 karaa nagaan harka laachachuu waajjirri dhimmoota koominikeeshinii godinichaa beeksise. Gama shanee fudhachuun uummata irratti maallaqa funaanuun qabeenya milishaa irratti tarkaanfii akka fudhatamu fi neetworkii gandaa hanga aanaatti ijaaruu odeeffannoo funaanuu fi daddabarsuun hidhannoo meeshaa waraanaa argannee tarkaanfii fudhachaa tureera jechuun namoonni harka kennatan himaniiru. Yeroo ammaa kana ABO shaneen hoogganaa kan hin qabnee fi mul'ata biyyaa ijaaruu kan hin hoogganamne Oromoo ajjeesuu fi qabeenya barbadeessuu kan xiyyeeffate waan ta'eef uummanni keenya hidhata ABO shanee irraa adda ba'uu qabas jedhaniiru. Shaneen naannichatti gocha shororkeessaa garaagaraa raawwataa kan turee fi bu'uuraalee misoomaa qabeenya waloo fi dhuunfaa ambulaansii deessuun itti deddeebifamtu birrii miiliyoona 23 ol baasuu barbadeessus himaniiru. Namoota caasaa shanee ta'anii dhiifama gaafatan 21 keessaa 8 hidhannoo waliin warreen harka kennatan ta'uu ragaa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godinichaarraa arganne ni mul'isa. Magaalaa Kombolchaatti warshaaleen xiqqaa fi giddu galeessi garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay saamamanii fi diigamanii hojii oomishaa eegaluu isaanii biiroon investimentii indaastirii magaalichaa beeksisee jira. Baay'ee kolaatiif Addis Ababaa. Magaalaa Kombolchaa warshaalee xixiqqaa fi giddu galeessa garee shororkeessaatti beelleeffanii saamamanii fi diigamanii hojii oomisha eegaluu isaanii biiroon investimentii fi industirii magaalichaa beeksise. Garee shororkeessaatti beelleef qabeenya dhuunfaa fi mootummaa saamee kanaaf immoo mancaasuus ni yaadatama. Magaalaan industirii Kombolchaa magaalota garee shororkeessaa itti saamee fi diigame keessaa maqaan ishee industirii magaalaa Kombolchaati. Magaalaa Kombolchaa keessatti warshaalee xixiqqaa fi giddu galeessaa saamamanii fi diigaman turan gara oomishaatti deebisuu isaanii itti gaafatama waajjira industirii investimentii bulchiisa magaalichaa obbo Abbaayinaa Ababaa'u ibsaniiru. Garee shororkeessaa kun yeroo turtii isaa keessatti magaalitti keessatti industiriiwwan oomisha olaanaa 23 fi giddu galeessa 9 fi xixiqqaa 25 saamuu fi barbadeessuus himaniiru. Industiriiwwan irratti miidhaa qaqqabee birrii biiliyoona 3 olitti tilmaamuu himaniiru. Gareen shororkeessaan hojjettoota 6,000 ol hojii ala ta'anii fi sababa miidhaa industirii irraa qaqqabsee gara hojiitti deebi'uus himaniiru. Industiriiwwan manufaktarii ijaarsa hidhaa haaromsaa fi deeggarsa taasisan oomishanis eegaluu isaanis ibsaniiru. Magaalaa Kombolchaa keessatti warshaaleen oomisha adda addaa 179 akka jiran odeeffannoo arganne ni ibsa. Ameerikaa Itoophiyaa fi talaallii vaayirasii kooroonaa Pfizer jedhamu doozii miiliyoona 1 fi 600 fi 8,120 deeggarsa taasisuu ibsitee jirti. Baay'ee kolaatiif Addis Ababaa. Ameerikaa Itoophiyaa fi talaallii vaayirasii kooroonaa Pfizer jedhamu doozii miiliyoona 1,600 fi 8,120 deeggarsa taasiste. Deeggarsi gama dhaabbata Covax Finfinnee galuus ibsameera. Deeggarsi kun qaama tattaaffii Ameerikaa sadarkaa idil addunyaa vaayirasii kooroonaa ittisuuf taasisu ta'us ragaan Itoophiyaan imbaasii Ameerikaa irraa arganne mul'isa. Hirmaannaa diyaaspooraa dhimma biyyaa isaarratti qabu cimsuu fi xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jiru daayirektarri diyaaspooraa Oromiyaa obbo Amiin Jundiin beeksisanii jiru. Dabalatu kanaatiif Addis Ababaa. Hirmaannaan diyaasporaan dhimma biyyaa irratti qabu cimsuun xiyyeeffannoo hojjetamaa akka jiru daayirektarri diyaaspooraa Oromiyaa obbo Amiin Jundii beeksisanii. Waldaan diyaaspooraa Oromiyaa hariiroo lammiilee Itoophiyaa biyya hambaa keessa faca'anii jiranii biyya gidduu jiranii cimsuus hundaa'ee jira. Diyaasporaan biyya jaallatan quunnamne akka isaan biyya dhufanii fi investimentii keessatti qooda fudhatan hojjechaa jirra jechuun daayirektarri olaanaa diyaaspooraa Oromiyaa obbo Amiin Jundii himaniiru. Diyaasporaan hojii investimentii wayita hirmaachuuf dhufu ulaagaa guutuu dhabuun manneen hojii mootummaa keessatti hojimaanni harkifachaa jiraachuu isaas hanga barbaadan bu'aa fiduu hin danda'amnes jechuun dubbataniiru. Hanqina gama lachuun jiru maqsuu fi xiyyeeffannoo hojjetamaa akka jiru obbo Amiin himaniiru. Magaalaa Jimmaatti miseensonni diyaaspooraa waldaan gurmaa'uun manneen ijaaruu fi doolaara Ameerikaa miliyoona 7 qusatanii bakka ijaarsa magaalichaa irraa lafti kennamuufiisaa dhagahamee jira. Dabalatu kana akka taa'utti dhiyaata.
Bakki ijaarsa kanaa kanneen magaalaa Jimmaatti ijaarsa riil isteetii waggaa jahaan duraan miseensota diyaasporaa 120 ta'an waldaan gurmaa'an turan jedhamee jira. Miseensonni hawaasa diyaasporaa waamicha ministeera muummee Dr. Abiy Ahmad gara biyyaa galuu fudhatan magaalaa Jimmaa imaluun bakkeewwan garaagaraa erga daawwatanii booda lafa mana jireenyaa riil isteetii itti ijaaran fudhataniiru. Kantiibaan magaalaa Jimmaa obbo Naajib Raayyaa biyyi wayita qormaata keessa galteetti lammiilee Itoophiyaa fi dhalattoonni Itoophiyaa biyya isaanii fi ambaasaaddarii ta'an tajaajilaniiru. Gumaacha bakka bu'iinsa hin qabne kanaafis galateeffatanii jiru. Wayita ammaa biyya isaanii ijaaruu fi hojii isaanii kan jajjabeeffamu ta'uu himanii dameeleen biroo irrattis hirmaannaa isaanii cimsanii akka itti fufan waamicha dhiyeessan obbo Najaan. Hawaasni diyaasporaa misooma magaalaa Jimmaa fi birri miiliyoona 1.6 galii walitti qabu kutaalee barnoota ijaarsuun himaniiru. Dabalataanis manneen barnoota daa'immanitti baratan ifa boruu magaalattii keessatti ijaaramaa jirus ijaarsisaa akka jiran ibsaniiru. Yuunivarsiitii Waraabee, Yuunivarsiitii Waldiyaa fi kan garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraayin barbadaa'ee hojii ala ta'e gara hojiitti galchuu fi deeggarsa meeshaalee birri miiliyoona 2.8 gumaachuu isaa beeksisee jira. Dabalantu kana akka ta'utti dhiyaata. Yuunivarsiitii naannoo Amaaraa godina Walloo argamanii saamicha garee shororkeessaa adda bilisa baasaa Tigraay fudhateen miidhaa guddaa irra ga'an hojii ala ta'uun isaanii ni beekama. Yuunivarsiitii kana gara hojiitti deebisuu fi yuunivarsiitooleen biyyattii keessatti argaman gumaacha garaagaraa taasisuu isaarratti argamu. Yuunivarsiitii Waraabee gargaarsa taasisan keessaa dargaggoota gumaacha kompiitarii, meeshaalee barreeffamaa, farniicharoota akkasumas meeshaalee barnootaa fi nyaata barnootaa online keessatti argama. Bakka bu'aan pirezidaantii Yuunivarsiitii Waraabee obbo Kadir Shifaa yuunivarsiitii yeroo dhiyootti adeemsa hojii baruu fi barsiisuu akka deebi'u kan kaayyeeffate ta'us himaniiru. Yuunivarsiitii Waldiyaa humna guutuun hojii eegalchiisuu fi deeggarsa yuunivarsiitii Waraabee taasisu cimsee kan itti fufu ta'uu isaas himaniiru. Pirezidaantii yuunivarsiitii Waldiyaa Dr. Abbabaa Girmaa yuunivarsiitii Waraabee itti gaafatamummaa biyyaa bahuu fi deeggarsa yuunivarsiitii fi taasisee galateeffachuu isaanii ragaan ministeera barnootaa irraa bahe ni agarsiisa. Konferensiin biyyaalessaa torbaffaan qorannoo biizinasii fi dinagdee saayinsii fi guddinatti fufsiisuu qabu akkaataa mirkaneessuun danda'amu irratti xiyyeeffate yuunivarsiitii Arsiitti taa'amee jira. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Konferaansiin biyyoolessaa torbaffaa qorannoo biizinasii fi dinagdee siyaasaa fi guddina itti fufiinsa qabu akkaataa mirkaneessuun danda'amu irratti xiyyeeffate yuunivarsiitii Arsiitti taa'amaa jira. Konferaансii irratti pirezidaantii taanaa qorannoo fi tajaajila hawaasummaa yuunivarsiitii Arsii Dr. Adam Kadir akka jedhanitti konferaansii kana irratti waraqaaleen qorannoo 30 dhiyaachuu himaniiru. Kanaanis akkaataa guddina itti fufiinsa biyyattii itti milkaa'uu danda'u yaadrimee garaagaraa irratti hirmaachuun imaammata dinagdeef galtee akka ta'us gumaacha qabas jedhaniiru. Kana malees akkaataa dinagdee fi biizinasii ammayyaa itti hojjetamu jiru muuxannoo biyya alaa dhiyeessuun muuxannoowwan dhaabbilee olaanoo biroo waliin wal jijjiiruuf kan kaayyeeffate jechuun himaniiru. Konferaansicha irratti hayyoonni yuunivarsiitii Diillaa, Madda Walaabuu, Odaa Bultuum, Finfinnee, Kotobee, Miizaan Teeppii, Dabra Maarkos kanneen biroo waraqaa qorannoo isaanii dhiyeessaniiru. Lammiileen Itoophiyaa biyya ambaa jiraatanii aadaa, duudhaa, seenaa fi damee ispoortii biyyattii isaanii beeksisuu fi guddisuu keessatti ga'ee olaanaa akka qaban simpooziyemiin egzibiishinii hawaasa diyaasporaa hirmaachisee geggeeffamee jira. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Lammiileen biyyattii biyyoota alaa jiraatan aadaa, duudhaa fi seenaa fi damee ispoortii biyya isaanii beeksisuuf guddisuu keessatti ga'ee olaanaa akka qaban simpooziyemiin egzibiishinii hawaasa diyaasporaa hirmaachisee Finfinneetti qophaa'e irratti himame. Dhimmoota kunneen keessatti hirmaachuun ijaarsa lammii biyyaa fi sirna dinagdee fooyyessuullee bu'aa olaanaa qabas jedhameera. Ministeera aadaa fi turizimii obbo Qajeelaa Mardaasaa keessummoota simpooziyamicha irratti hirmaatan galateeffataniiru. Itoophiyaan biyyoota qabeenya hedduu qabdu, hojii gamaa afaanii, aadaa, seenaa, bu'aawwan ogummaa hedduu badhaate nolee biyyattii garaagaraa keessatti argamus jedhaniiru. Hojii aadaa, aartii fi seenaa himuun qorannoo seenaa biyyattii hubachiisuuf ispoortii daran guddisuu qorannoo gaggeeffamaa jiraachuus himameera. Egaa hordoftoota sagantaa keenyaa oduu kee xumurree jirra. Qophiilee isaa tafanii waliin turtii gaarii.